Dadhabaan sirratti jaaja Fiinaa waaqummaa keessana samiitti dhiiste Barbaaduuf gaara daachee dukkaana dhufte Dhiigaa keetiin nuuf labsame bilisummaani Ho'ii dheeraatu sin jenna bara baraani Ulfaatu goofta Labsiiduu har'a kaase waraanamteetu Maalootaan nu keessa jirta jaallatamteetu Labsiiduu har'a kaase waraanamteetu Maalootaan nu keessa jirta jaallatamteetu Findagaan nu gooftaasitu gaaffii lubbuun nu deebise karaan jirre karaa baaste nuuf gootee barbaacha addaa kan keessaa mukeenyaan oli oolmaan dhumne nurraa qabda Fiinaa waaqummaa keessana samiitti dhiiste Barbaaduuf gaara daachee dukkaana dhufte Dhiigaa keetiin nuuf labsame bilisummaani Ho'ii dheeraatu sin jenna bara baraani Argamni keenya si keessa Guree dhaloota Labsiiduu nuuf deebiste Ulfaatu goofta Labsiiduu har'a kaase waraanamteetu Maalootaan nu keessa jirta jaallatamteetu Labsiiduu har'a kaase waraanamteetu Maalootaan nu keessa jirta jaallatamteetu Yaabbaan waardi samii kana kan waa'eetti fideesiidha Waa'ee keenyaaf inni dhiige barruun kee ammayyuu ragaadha Siidaa baarotaaf hin jigne hojjettee qabdaa nu keessa Galcheennee darbuu dandeenyu gaarummaa keessa galeessa Isaa jireenya keenya dhibaabee bonaaf gannaati ba'aa keenya situ baate nuutoogaati dhiiga keeti Dadhabbiin keenya si miidhe sakkoo keetu tulfaatu eessaa jira bakka keeke ba'aa cubbamaa kan baatu Moju keenya har'agaati nurra jiru fannoon kee nagahee keenya Wareegaa ati nuuf baaste dubbaannee fixuun dandeenyu dhiigaa keetti nu taasiste
mirga abbaa akka teenyu wareegaa ati nuuf baaste dubbaannee fixuu hin dandeenyu dhiigaa keetiin nu taasiste mirga Waaqayyo akka teenyu. Akkam jirtu nagaa keessanii ayyaanni araarri nagaan kan Waaqayyoo bakka isin jirtan maratti isiniif haa baay'atu isiniin jecha kun sagantaa qo'annaa macaafa qulqulluu karaa chaanaal Itoophiyaa torbaniin isiniif dhiyaatu ta'uusaa ni yaadattu isiniin jecha ani sagantaa kana qindeessuudhaan isin fuulduratti kanan argame Fayyeraa Mudonaan jedhama. Hirmaattonni qo'annaa macaafa qulqulluu istiidiyoo magaalaa Finfinnee keessatti kan argaman immoo maddii koo kan jirtu ana biraan obboleetti keenya sister Annanee Bal'inaa jedhamti. Isheetti aan immoo kan jiru obboleessa keenya Malkaamuu Toliinaa jedhama. Isatti aan immoo kan jiru obboleessi keenya Barsiisaa Masarat Amansiisaa jedhama. Egaa turtii keessan guyyaa har'aa nu wajjiniin haa ta'u isiniin jecha waan Hafuurri Qulqulluu isinitti dubbate nu wajjiniin dhaggeeffadhaa adaraa isiniin jechuun barbaada. Qo'annaan keenya macaafa qulqulluu kan guyyaa har'aa mata duree guddaan akka nu fayyisuuf Yesuus qofa amanachuu. Fayyuu ni barbaaddu? Akkamitti akka fayyinni keessan fiixan ba'us ni feetu yoo ta'e Hafuurri Qulqulluun guyyaa har'aa waa'ee fayyina ilmaan namootaa akkasumas waa'ee fayyina waliigala namoota karaa adda ta'etiin nu barsiisaa jechuudha. Kanaaf mata duree kana jalatti immoo Filiiphiyoos boqonnaa 3 lakkoofsa 10-11 irra kan jiru dubbisuudhaan Hafuurri Qulqulluu akka nu gaggeessuuf kadhannaa godhannee ni jalqabna. Kitaaba qulqulluu keessaa ergaan Phaawulos gara waldaa Filiiphiyoositti barreesse boqonnaa 3 lakkoofsa 10-11 irraa akkas jedha. Kanaafis isa duwwaa beekuu humna du'aa ka'uu isaas mi'eeffachuu dhiphina isaa irraa du'a isaa irraas hirmaachuu nan barbaada. Warra du'an keessaa kaafamuu biras nan ga'a jedheen aggaamaa jedha. Galanni guddaan Waaqayyoof haa ta'u. Egaa kun kaayyoo eenyuti? Kaayyoo Phaawulos jechuudha. Mee Hafuurri Qulqulluu akka nu gaggeessuuf mataa keenya gadi qabanni kadhanna. Qulqulluudhaaf amanamaa fayyisaa ilmaan namootaa ofii kee duutee namootaaf jireenya kan kennite. Ofii kee dhiphattee namootaaf gammachuu kan kennite. Oddoo duun hin jirre, oddoo dhiphinni hin jirre, oddoo bu'aan cubbuun fide hin jirre sana nu jiraachisuun kaayyoo keessa guddaa kan ta'e. Waaqayyo Waaqa jiraataa biyya lafaa baay'ee hammaataaf ulfaataa kana keessatti eegumsa addaa wanta nuuf baay'isteef ijoollee koo jettees wanta nu waamteef oddoo nuuf hin malle wanta nu dhaabdeef galanni guddaan siif haa ta'u. Jaalala kee yoo ta'e maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoositiin cubbuu keenya hundumatti akka nu qulleessitu fedhii kennuuf haa ta'u. Nutis qullaa'uu barbaanna. Oddoo ati dhaabbattee nu eegdus bira ga'uu barbaanna. Wantoonni akka nuti achi hin geenyeef danqaa nutti ta'an hedduun isaanii jiru. Ati immoo humnatti waa hundumaarra darbinee oddoo ati dhaabbattee nu eegdu sana bira ga'uu kan itti hin dandeenye humna mana samaayatiin of kenna. Ammas nu gidduutti argamuudhaan karaa ittiin nu fayyiste akkamitti akka fayyinee fi
fayyinni keenyas akkamitti akka fiixaan ba'uu danda'u hafuura kee qulqulluu nuuf ergiitii ati nu hubachiisi. Nullee abbaa dhiiga kee salphisuu hin barbaannu. Ifati nuuf ibsite kana biyya lafaaf ibsuu barbaanna. Adaraa yaa abbaa qofaatti nunniisiin. Nurraa sadda hin bayin. Dadhabbina keenya keessattis ta'ee dhukkubbii keenyaaf rakkina hundumaa keessatti oddoo dukkana keenya keessa akka dhaabbattu, oddoo rakkina keenya keessa akka dhaabbattu, daawwattoonni mana isaanii ta'anii nu daawwatanis hafuurri kee qulqulluun isaan akka hubachiisuu fi rakkina isaanii dhiphoo isaanii hundumaatiif deebii gahaa ta'e hafuurri kee qulqulluu baatee gara mana isaanii akka seenu jaalala keenyaaf haa ta'u. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin siin kadhadha. Ameen. Tole, egaa qo'annaan keenya kan guyyaa har'aa waa'ee dhimma fayyina keenyaati. Waa'ee dhimma fayyina keenya irratti wantoota gurguddaa lama wal bukkee qabnee wajjin ilaalla. Innis waa'ee dhimma fayyina keenyaa wajjin wal qabatee tokko akkaataatti Waaqayyo yookiin Yesuus Kiristoos nu fayyise. Lammaffaa immoo waa'ee dhimma fayyina kana irratti yaada namootaa. Wantoota kana lama wal bukkee qabnee ilaalla jechuudha. Kanaaf namoonni akkamitti fayyinanii yaadu? Fayyina keessatti gaheen namaa gaheen koo maalinni jedhanii yaadu. Yookiin immoo fayyuudhaaf maal godhu jedhanii gaafa namoonni gaaffii kan of gaafatan yaadota garaagaraa ofii isaaniitti kan hojjetan, ofii isaaniitti kan itti dhamaan, ofii isaaniitti inni kun fayyina koo keessatti gahee qabadhanii kan lakkaawwatan wanti baay'een jiraachuu danda'a. Waa'ee kana jechuudha torban kana keessa nuti sirriitti irratti yaaduu kan qabnu har'ammoo kana waa'ee kana kan nuti barannu ta'a jechuudha. Egaa hundumaan ol jaalallii fi dhiifamni Waaqayyoo inni dhuma hin qabne akkamitti akka nuyi nu fayyise sirriitti yaaduun baay'ee barbaachisaadha. Jaalala gaafa jennu Yesuus Kiristoos jaalalli nu jaalatu jaalala hagam ga'uudha. Jaalala hangamiiti kan jedhu kitaaba qulqulluu keessatti wanta nuuf barreeffame yaadachuun dirqama. Lammaffaa immoo dhiifama. Dhiifama gaafa jennu yeroo tokko tokko namoonni walitti bu'iinsa mufannaa wayyoo qabaatan waliif dhiisuun baay'ee isaanitti ulfaata. Kana wajji wal qabsiisnee gaafa ilaallu nuti diinota Waaqayyooti erga cubbuu hojjenne. Garuu nuyi warra diinota isaa ta'an kan inni immoo dhufee wanta isa yakkine kanaaf dhiifama guddaa nuuf godhee samiif lafa kana maal godhe jechuudha. Walitti tokkoomse, walitti firoomse, walitti fide jechuudha. Galanni guddaan Waaqayyoof haa ta'u. Garuu ararri Waaqayyoo namoota fayyisuudhaa fi namoonni baay'een akka gahaan taanetti yaaduudhaan kan ka'e maal yaadu amalli gaariin isaan qaban hojii fayyinaa kana keessatti qooda akka waan qabutti yaadu. Kun yaada namootaati. Lammaffaa warri Yihuudootaas immoo fayyuudhaaf hojii hojjetan qabu. Hojiin isaan hojjetan immoo namoonni dirree fayyinaa keessatti karaa fayyinaa keessatti dhufuudhaaf namoonni maal gochuu qabu? Dhagna qabachuu qabu. Kuni seera jechuudha. Kanaaf namni dhagna hin qabanne maal hin ta'u jechuudha? Fayyuu hin danda'u Yihuudiidha jechuudha. Wanti guddaan garuu kitaabni qulqulluus kan jedhu Phaawulos waa'ee dhimma dhagna qabaa kana ni eeyyamamoo ni deeggaramoo ittiin morma. Waa'ee dhimma fayyina wajjin wal qabsiisee kan jedhu kanaaf dhagna qabachuun fayyina keenya keessatti gahee ni qabaata kan jedhu wajjin ilaalla jechuudha. Filiphos boqonnaa 3 lakkoofsa 4 hanga 6tti immoo jireenya Phaawulos yeroo darbee kaasa. Jireenyi Phaawulos yeroo darbee maal fakkaata? Egaa waa'ee Phaawulos kan kaasnuuf nuyi fakkeenya guddaa akka ta'uuf jechuudha. Kanaaf jireenyi Phaawulos yeroo darbee maal fakkaata? Sanarraa immoo maal barraa? Edda sana boodee, edda jijjiirame boodee fi innaa darbee wal bukkee qabnee gaafa laallu kiristaanummaa keenya har'aa fi Waaqayyoo amanachuu wajjin wal qabsiifnee gaafa laallu maal fakkaata kan jedhu obboleessi keenya barsiisaa Masarat yaada nuuf kaasa. Waaqayyoof galannaa ta'u. Qorannaa keenya ammallee karaa adda ta'een Waaqayyo nu gargaaree qabxii ja'affaarra geenyee jirra. Qabxiin ja'affaan kun egaa akkuma ammatti kaaste akka nu fayyisuuf Yesuus qofa amanachuu akka nuti qabnu. Kan nu fayyisuu danda'u gooftaa keenya Yesuus Kiristoos qofaadha. Kanaaf yeroo hundumaa gooftaa keenyatti gammaduun akka nurra jiraatu nuuf kaastanii jirtu jechuudha. Amma qabxiin lammaffaan inni jireenya keenya darbe irraa barachuu qabna.
akkuma Phaawulos jireenya keenya darbe irraa barachuu qabna. Phaawulos jireenya isaa darbe kaasee inni nutti hima jechuudha. Filiippiyoos boqonnaa 3 lakkoofsa 4 hanga 6 irratti yoo ilaallu jireenyi isaa darbe maal fakkaachaa akka inni ture. Amma immoo gara gooftaa Yesuus Kiristoos akka inni dhufe ilaalla jechuudha. Jireenya keenya darbe kan nuti yaadannu ittiin dhiphachuuf ittiin yaada biraa keessa galuuf miti. Maalidhaa sirrii hin turre jennee wanta sanatti deebi'uu dhiisuudhaaf kan nuti yaadan. Waaqayyo eessa akka nu baase, eessa akka nu waame, amma immoo eessa akka jirru beekuudhaaf malee namoonni baay'een jireenya isaanii isa duubaa gaafa yaadatan hin dhiphatutti itti cinqabu. Kanaaf miti jechuudha kan nuti yaadannu. Irraa baruudhaaf, irraa barannee sirrii miti dogoggoradha jennee akka nuti beeknuudhaaf jechuudha. Kanaaf Phaawulos jireenya isa duraas isa erga gooftaa keenya Yesuus Kiristoositti amanee boodas waan kana lamaan kaasaaf jechuudha. Filiippiyoos boqonnaa 3 lakkoofsa 4 hanga 6 kana egaa yeroo akkaataa kanaatiin ibsu bifa lamaan haasa'a. Tokko barsiisota sobaa. Barsiisota sobaa fi kan biraan immoo kiristaanota Yihuudoota hin taane jedhee wantoota kana lamaan haasa'a. Barsiisonni sobaa isa inni keessa ture sanadha. Barnoota sobaa waan barachaa tureef barnoota sobaa sana dhugaa jedhee waan fudhateef maaliif mana sagadaa warra Yihuudootaa keessatti barnoota kanatu barsiifamu. Namni kamiyyuu dhagna yoo qabate fayyaa jedhameetu barsiifamu. Kana sammuu isaatti qabateeran. Silaa maal gochuutu sirra ture? Caaffata qulqullaa dubbisuutu sirra ture. Raajonni maal jedhanii? Waaqayyo maal jedhee saba isaa barsiisaa ture? Kan jedhu caaffata qulqullaarraa qorachuun kan isarra ture dura dhagna qabaan Yihuudummaa keenya nuuf mirkaneessa, fayyina keenya nuuf mirkaneessa kan jedhu isuma mana amantaatti taa'ee barate isuma hojiirra oolchuutti deebi'ee jechuudha. Har'as baay'een keenya akkas gochuu dandeenya ta'a. Dogoggora kana keessaa ba'uun nurra jiraata. Teenyee dhaggeeffanna mana amantaa keessatti jechuudha. Mana amantaa keessatti waan barannu sana macaafa qulqulluudhaan mirkaneessuu qabna. Callisnee ma fudhannee kun dhugaadha jennee deemuu hin qabnu. Dhugaadha jedhee fudhachuun isaa garuu hammam akka inni Waaqayyoof hinaafu agarsiisa. Garuu wanticha adda baasuun baay'ee barbaachisaa akka inni ta'e nutti dubbata. Barsiisota sobaa jechuun waan dhugaa hin taane warra barsiisan jechuudha. Kiristaanota Yihuudoota hin taane jechuun immoo warroota dhagna hin qabanne jechaadha. Kiristaanota ta'aniiru, gooftaa keenya Yesuus Kiristoositti amananiiru, garuu dhagna hin qabanne. Yihuudoota hin taane jechaadha. Amma ulaagaa Yihudummaa ta'ee jechuudha dhagna qaban. Asirratti wanti nuti hubachuun nurra jiraatu maa inni dhagna qabaan kun abboommii Waaqayyoo miti. Akka abboommii Waaqayyootti ilaalamee iddoo itti dhagni qabaan hafeera, kanaafuu abboommii Waaqayyoo hafeera kan jedhamu jiraachuu danda'a. Kun barumsa sobaati. Barumsa dogoggoraati jechuudha. Abboommii Waaqayyoo Maatewos boqonnaa 5 lakkoofsa 17, 18, 19 yoo dubbisne gooftaan keenya Yesuus Kiristoos barsiisa kamiyyuu jijjiiruu kan hin dhufne. Barsiisa dhugaa jechuudha. Kennaa nuuf kenname kana jijjiiruu kan dhufne. Kanaaf dhagna qabaan kun maalidhaa? Kan Yihuudoonni maal godhanidhaa? Ittiin ormoota ittiin ofitti fudhatan. Nam tokko Israa'elitti Yihuudaatti dabalamuu yoo barbaade dhagna qabateetu achi dabalama ture kakuu moofaa keessa. Abboommii Waaqayyoo akkuma jirutti ta'ee jechuudha. Kanaaf wantoonni kun lamaan wal qabachuun qabanii yeroo ammaa kana jechuu barbaadeetaniini. Kiristaanonni egaa warri Yihuudoota hin taane kun maal godhu? Fayyisuu Yesuus Kiristoos guutummaa itti amanu. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos fayyisaa ta'uusaa guutummaatti itti amanu. Dhiifama argachuun immoo amalaan osoo hin taane amanuudhaanidha jedhaniin warra amananidha. Kiristaanonni Yihuudoota hin taane kun jechuudha. Kanaaf bifa bakkee mul'atuun otoo hin taane kan nuti Yihuudii taanu keessa namummaa keenyaatiin. Keessa namummaa keenya Roomee boqonnaa 2 lakkoofsa 25 hanga 29 akkuma dura dubbifanne jechuudha. Keessa namummaa keenyaatu barbaachisa. Kiristaana dhugaa ta'uu kan nuti dandeenyu gooftaa keenya Yesuus Kiristoositti amanuudhaani. Egaa gara Phaawulositti yeroo dhufnu seenaan isaa darbee Phaawulos jireenyi isaa baay'ee kabajamaa ture. Seenaa Phaawulos gaafa ilaallu Phaawulos nama qabeenyaan xiqqoo miti. Beekamtii yoo ta'es mootummaa biratti nama beekamtii guddaa qabudha. Abbootii amantaa birattis yoo ta'es achittis beekamtii guddaa qaba. Kanaafidha humna isaatti fayyadamanii isaan kun seera mana amantaa Yihuudaa cabsaniiru waan ta'eef dhaqiitii adabbii kennii jedhanii kan isaan humna kanatti fayyadaman iddoo guddaa waan qabuuf namni kun. Kanaaf
nama kana gooftaan keenya Yesuus Kiristoos sirreessee qajeelchee gara dubbii waaqayyoo lallabuutti akka inni deebi'u kan inni taasifame jechuudha. Egaa Phaawulos akka kana ture. Jaamummaansaa jaamummaa hafuuraa qaba ture. Jaamummaa hafuuraa kanaatiin akka inni fayye. Israa'el keessaa qomoo Biiniyaami. Biiniyaam jechuun dhala mucaa daa'ima isa xiqqaa ijoollee Yaaqoob 12 keessaa Biiniyaam isa dhumaati. Gosa sana keessaa ture. Yoo ta'es qomoodhaanis waan gatamu miti jechuudha. Afaan Ibrootaas hin haasa'a. Akkuma kana barataa baay'ee cimaadha. Nama cimaarraa barate. Gamaani'eel nama jedhamurraa hojii ergamoota boqonnaa 22 lakkoofsa 3 lakkoofsa boqonnaa 26 lakkoofsa 45 irraa barsiisaa nama barataa nama beekamaa Gamaani'eel jedhamurraa barsiisaa kanarraati kan inni barate. Kanaaf barnootattis komee hin qabu. Seenaan isaa duraa jechuudha. Otoo hin jijjiiramiin dura kana fakkaachaa ture. Gaggeessaa hafuura Yihuudootaa ture. Kanaaf waa'ee seeraa akkamitti akka seerri eegamu sirriitti beeka. Sirriitti nama seera baay'ee jaallatudha. Kanaaf kiristaanota baay'ee ari'achaa ture. Haa ta'u malee amma seera inni eegaa ture kan inni sirrii hin taane seera mana amantaa fakkeenyaaf kanneen akka dhagna qabaa kana hojiirra oolchuudhaaf seera warroota akkas akkasii isa inni eegaa turedha rakkoo qaba hamaan. Malee abboommi waaqayyoo waan eegeef miti rakkoo hamaan. Abboommi waaqayyoo eeguunsaa namni kun baay'ee wayi kiristaana Yihuudiidha. Yihuudoota keessaa isa tokko waaqayyootti amana. Abboommi waaqayyoo sin eega. Seera Yihuudootaas sin eega. Garuu dhaabbata amantii sobaa keessa jira. Garuu barsiisa sobaa keessa jira. Kan inni hojiirra oolchuudhaaf kiristaanota ari'atu barsiisa sobaa keessa jira jechuudha. Kanaatiif isa kan addaan baasnee beekuun nurra jiraata. Egaa seerichi inni irratti cichee eeguudhaan kiristaanota ari'achaa jira ture sun faayidaa isaa irra miidhaa isaatu isatti caale. Kanaatiif Yesuusiin malee seera cabsuu isaatiin yakkamaa akka ta'e hubateera. Gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin ofitti hin fudhanne amma namni kun. Gooftaa Yesuus iyyuu maal godheera? Seera cabseera jedheetu mormaa ture jechuudha. Kanaaf qajeelummaan egaa Yesuus Kiristoositti amanuurraan akka dhufu baay'ee barbaachisaa godhee hubatee isaan booda ofii isaa qalbii jijjiirrate. Seerri ofii masaayii cubbuudhaayi jedhee immoo gaaffii gaafatama immoo yeroo ofii isaatii barsiisu jechuudha. Kanaaf otoo seerri hin jiraanne ani cubbuu sana hin beekun ture jedhee lafa kaa'a. Egaa amma gooftaa keenya Yesuus Kiristoositti amaneera Phaawulos. Dhuguma gooftaa keenya Yesuus Kiristoositti erga amanneen booda seerri cubbuudhaayi gaaffii nuti gaafachuu qabu. Seerri cubbuu miti ofii isaatii jechuudha. Garuu maalidhaa cubbuu nutti agarsiisa. Kanaafuu agarsiistuu cubbuu waan ta'eef eegamuun barbaachisaa akka inni ta'e. Roomee boqonnaa 7 lakkoofsa 12 irraa yoo dubbisne seerichi ofii isaa qulqulluudha. Seerri Waaqayyoo qulqulluudha. Abboommichis qulqulluudha. Qajeelaadhas jedha jechuudha. Kanaafuu qulqulluu erga ta'e, qajeelaa erga ta'e, abboommichi iyyuu ofii isaatii qulqulluudha erga ta'e eeguun barbaachisaadha jechuudha waan qulqullaa. Waan qulqulluu eeguutu nu barbaachisa. Kanaafuu Yesuusitti amanuudhaan qajeelota taana. Abboommicha immoo akkaataa macaafni qulqulluun nu ajajutti eegna. Isaan kun lamaan gooftaa keenya Yesuus Kiristoositti amanuu fi abboommi Waaqayyoo eeguun addaan baanii jiraachuu akka hin qabne torban darbe ilaallee turre jechuudha. Waaqayyo nu gargaaru. Fayyaa ta'e galatoomee isiniin jecha. Egaa daawwattoota keenya waa'ee dhimma Yesuus Kiristoos qofatti amanuudhaan fayyuu irratti hubannaa gaarii akkasiin qabaachaa jirtan nan beeka. Nana manasi akkasumas mee Yohaannis boqonnaa 9 dubbifachaa daqiiqaa muraasa booddee walitti deebina. Ayyaanni Waaqayyoo hunduma keenya wajjiniin haa ta'u.
Tole daawwattoota keenya walitti deebineerra qo'annaa macaafa qulqulluu keenya itti fufna jechuudha. Egaa waa'ee dhimma fayyina keenya wajjin wal qabate seenaa Phaawulos kan darbee fi kan amma wal bukkee qabee obboleessi keenya barsaa masarat nuuf kaasaa ture. Haa ta'uyyuu malee mee kana booda wantoonni baay'ee barbaachisaa ta'an maal akka ta'an akkuma jalqaba isiniif kaase wangeela Yohaannis boqonnaa 9 keessatti wanti baay'een barreeffamee jira. Akkasiin dubbistan nana mana mee kana irratti obboleessi keenya Malkaamuun ibsa dabalataa nuuf kennaa jechuudha. Tole Waaqayyoon gooftaa keenya gaarii goonee galateeffanna. Maqaan Waaqayyoo ulfinaan ajajamu. Dhimma jireenya Phaawulos kan yeroo hamma keessa jiru yookiis kan yeroo gara Yesuus Kiristoositti deebi'ee barnoota keenya keessatti tokko haga 5tti kan jiru sirriitti ilaalaa turreerra. Amma immoo barnoota kana keessatti jireenyi Phaawulos gara jalqabaa maal akka inni ture yookiis fakkaattiin Phaawulos yeroo jalqabaa maal akka inni ture baay'inaan ilaalaa jirra. Akkuma obboleessi keenya dubbataa ture Phaawulos yeroo baay'ee waan yeroo irratti kan inni ture. Wanti yeroo kun immoo ija Phaawulosiin ija hafuuraasa akka inni Yesuusin hin argineef jaamsaniiru. Isaan kana keessatti Phaawulos waa'ee waan yeroo darbe keessa of tuulummaadhaan guute. Keessi Phaawulos waan darbe keessatti baay'ee of tuulummaadhaan guute kan jirudha. Sababa maaliitiif akkuma obboleessi dubbachaa ture Phaawulos seeraaf baay'ee hinaafaadha. Maqaa dhanna qabaatti baay'ee amana. Qomoo Yihuudii ta'uu isaattis baay'ee of jaja. Kanaaf maal godha Phaawulos? Seera yookiis warra lubootaarraa caaffata fudhateetu namoota Kiristoositti amananii jiran bartuu Yesuus Kiristoosiin kan ta'an rakkisuudhaafitu xalayaa baadhatee deema. Wantoonni kun wantoota yeroo irratti kan hin hundaa'e iji Phaawulos akka inni Yesuusin hin argine yookiis waan hafuuraa akka inni hubanneef sadaan geessaniiru. Kanaaf maaltu barbaachise? Yesuus Phaawulositti mul'achuu isaatu barbaachise. Yotu dubbannu dubbii keenya keessatti Phaawulos wanti inni godhu jallaadha jedhee yaadee miti. Isaaf sirriidha. Yookiis wanti inni gochaa jiru kuni badaadha jedhee tasayyuu naman hin yaadu. Gaariidha jedheetuma godha. Garuu wantoonni kuni of tuulmaan sababa jiraniif Yesuusin akka inni hin argine akka inni isa taasisee fi wantoonni kun garuudha. Phaawulos amantii qabaachuun akka itti ulfaatu godhaniidhaan. Yesuusitti amantii qabaachuun akka isatti ulfaatu godhan maaloon of tuulmaan seeraaf hinaafuun karaa dhandha qabaatti amanuun karaa garaa garaatiin akka Phaawulos amantiin qabaanneef itti ulfaatan. Wantoonni kun Phaawulosin akka Yesuusin isa barbaachisu ija isaa jaamsaniidhaan. Wantoonni sun akka Yesuus isa barbaachisu hubachuu isa dhowwaniitu ija Phaawulosin jaamsan. Wanta kamtu wanta hamma of tuulummaan keessa isaatti qabateetu. Phaawulos Yesuusin ergaa fudhatee booda ija adda ta'e wantoota laaluu jalqabe. Yesuusin akkamitti fudhate Phaawulos jenne yeroo yaannu gara Yohaannis boqonnaa 9 utuu hin dhaqin fuula dura gara hojii ergamootaa keessa deemne yoo ilaalle baay'ee gaariidha jedhee yaade. Hojii ergamootaa boqonnaa 9 keessatti Phaawulos karaa adda ta'eenitu Yesuusin arge. Yesuusin eessatti arge? Mana amantaa warra Yesuus Kiristoosiin waaqessanii fi isa beeku jedhamanii warra gooftaa Yesuus Kiristoosiif sagadan sana ari'achuudhaaf utuu deemu daandii Damaasqoo irratti Yesuus utuu inni dhaabbatu ifaa isaa duumessaan golgateetu inni dhaabbatu arge jedha. Haa ta'uutii garuu iji Phaawulos inni foonii gaafa jaame ija hafuuraatu Phaawulosiif baname. Karaa Damaasqoo irratti waan lamatu ta'e. Ijinni tokko hin jaame, ijinni tokko immoo hin arge. Phaawulos kanarratti karaa Damaasqoo sanarratti waliin dubbii Yesuusiin jalqabe. Dhimma kana wal qabsiisee Yohaannis boqonnaa 9 akkuma itti dura kaastee turte Yohaannis boqonnaa 9 keessa namicha dhaloota isaatii jalqabee jaame ture tokkotu jira. Maaliyyuu arguu kan hin dandeenye. Gaafa Yesuus isatti dhiyaate garuu kallattiidhaan Yesuusin arge. Namichi kun iji isaaf hin baname. Kan Phaawulosis akkasuma ture. Gaafa Yesuusin argu wantoota haala salphaadhaan ilaaluu jalqabe. Yookiis wantoota lafa kanarratti isa hidhanii jiran dhimma qomoo, sanyummaan, seeraaf hinaafuun,
dhimma dhandha qabaan isaan kun hundumtinuu ija Phaawulos duratti maal ta'aniiru akka waan gatii hin qabneetti lakkaa'amaniiru. Barnoota seeraa qabaachuunsa Gamaa'eel beekaa biyyaarraa barachuunsa erga inni Yesuusin argee gatii akka waan inni hin qabneetti ilaaluu jalqabe. Inni Yihuudii ta'uu isaatiif of tuuluu dhiiseetu lammii samaayii ta'uu isaatiin of jajuu jalqabe. Phaawulos jechuudha. Yesuus maal barbaada? Waa'ee balaa wantoota faayidaa hin qabne keessaa akka nuyi baanu barbaada. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos wantoota faayidaa hin qabne, wantoota akka nuti Yesuusin hin argine, seeraaf isaaf akka nuti hin amanamne, akka nuti sanyummaan dhaadhannu, har'umallee jira dachee kanarra. Qomoo guddaa jedhanii kan of ilaalan, sanyiin keenya sanyii akkasiiti kan jedhan har'umallee jiru. Isaan kun Yesuusin akka hin argineef ija keenya jaamsu. Yesuus immoo isa kamiin barbaada? Dhimmoota kana keessa akka nuti hin galleef Yesuus qofaa ilaaluudhaan, isa qofaa amanachuudhaan akka nuti fayyinu Yesuus barbaada. Kanaaf Yesuus waa'ee wantoota lafa kanaa utuu hin taane waa'ee samii akka nuti yaadnu barbaadaadha. Sababiin isaa Yesuus lammii samiitiidha. Lammii samii ta'uu isaa irraan kan ka'e waa'ee waan samii nutti dubbataadha. Akka nuti samii isa bira jiraannus barbaadaadha. Kanaaf Yesuus maal godha? Wanta nuti har'a dachee kanarratti qabanne ittiin dhaadhannu kanatu hin taane wanta samaayii akka nuti yaadnu barbaada. Phaawulos akkuma amma obboleessi dubbisaa ture Filiphisius boqonnaa 3 lakkoofsa 4 irraa kaasee kan inni jiru waan hundaaniyyuu waan nama ga'aadha jedhe. Isa sanaan dhaadhachuuf yoo ta'e, wantoota lafaatiin dhaadhachuuf yoo ta'e gochaas tureera. Garuu isaan kun maal hin goone? Faayidaa akka isaan naaf hin qabne bareeni wanta faayidaa naaf qaba ture hundumaa ofirraa baasee lafa kaa'een Yesuusin filannoo koo godhadhee. Gooftaa koo Yesuus Kiristoosiin bu'aa koo godhadheen isa fudhadheedha. Jireenya bara baraa caalaa maaltu jireenya namaa barbaachisaadha. Omtuuyyuu kan hin barbaachifne. Phaawulos fedhii isaa inni guddaan maal ture? Jireenya bara baraa isa samaayii keessaa jiraachuudha. Ergaa maal ta'e? Ergaa jijjiirame. Ilmaan namootaas akka isaan maal godhan barbaada? Jireenya bara baraa isa samii keessaa akka namoonni jiraatan barbaada. Kanaaf iyyuu Phaawulos jireenya keenya irratti dhiibbaa akkamii uuma yoo jenne sanyummaan har'a keessa keenya yoo jiraate, wanti nuyi har'a qabanneetti ciccinee gadhiisuun nutti ulfaatu yoo jiraate akka nuti sana gadhiifnu barbaada. Kanaaf iyyuu gooftaan keenya Yesuus Kiristoos maal barbaada? Lammii samaayii akka nuti taanu hawwii isaati yookiis fedhii isaati. Macaafni qulqulluun kanaaf jaamaa akka taanu nu godhaa jedhaan wantoota lafaatiif jechuudha. Wantoota hin barbaachifne kanaaf akka nuti jaamaa taanu nu godha. Gara sana akka nuti ilaalle. Yesuus Kiristoos waan tokko dubbatee ture. Yohaannis boqonnaa 9 lakkoofsa 39 irratti akkas jedhe. Yesuus ammoo warri hin argine akka argan, warri arguutti jiran immoo jaamotaa akka ta'an firdii kennuudhaaf ani gara biyya lafaa kanaa dhufeera jedhaan. Warri maal godhan? Warri hin argine akka argan, warri arguutti jiran immoo akka isaan jaaman. Kana jechuun Yesuus Kiristoos akka nuti jaamaa taanu barbaada kan inni jedheefi wanta maalitti? Wanta lafaatti, waan nu fayyadnetti akka nuti jaamaa taanu. Garuu isa nu fayyadu mootummaa samaa'itti isa nu galchuu danda'u, jireenya bara baraa isa nuuf kennuu danda'utti iji keenya akka inni arguuf nu afeera Yesuus. Kanaaf iyyuu jireenyi Phaawulos gara jalqabaaf tuulummaadhaan haguugame, inni gara xumuraa garuu jireenya waldaatiif dhiiga isaayyuu akka dhibaayyuutti dhangalaasuu filate. Kan akka goonuuf gooftaan nu haa gargaaru. Ameen. Fayyaatee Waaqayyo guddaa si eebbisu. Ibsa baay'ee barbaachisaa ta'e iddoo kanatti obboleessi koo nuuf kaaseera. Egaa seenaa Phaawulos jalqabaa fi kan ammaa akkanatti yoo kan barannu taane nuti tarii kana dura Kiristoos hin beeknu ta'uu danda'a. Har'a erga Kiristoos hin beekne booda wantoota kana duraarraa maal baranna? Wanti kana duraa sun har'a illee wajjin hin jiru. Keessumaa amalli biyya lafaa, yaadni biyya lafaa, fedhiin biyya lafaa, kan foonii, ulfinni biyya lafaa nuti kana dura barbaadaa turre. Har'a illee nutti rarra'anii jiru kan jedhu sirriitti baranneerra jedhee tana mana. Egaa kana hundumaaf immoo furmaanni amantii Yesuus qabaachuudha. Amantii Yesuus qabaachuu gaafa jennu Filiphisiyoos boqonnaa 3 lakkoofsa 9 irra kan jiru obboleettiin koo ibsa gaabaa kanarratti nuuf kennuudhaan yaada keenya gara xumuraatti finna.
Tolee waaqayyoon abbaa keenya baay'isneen galateeffanna maqaan isaa galateeffamu. Ammallee waaqayyoo kallattii adda ta'een nu barsiisaa jira. Akkaataan ittiin nu hubachiisaa jiru baay'ee nama ajaa'iba. Seenaa Phaawulosiin qabee gara keenya dhufeera. Jaamummaa keenyatti nu banuudhaaf nuunis akka Phaawulosiin iddoo jirru yoo barre yoo eenyummaa waaqayyoo hubanne jaamummaa fooniitti nusi jaamummaa foonii utuu hin taane jaamummaa hafuuraatti iji keenya akka nu banamuuf waaqayyoo yeroo hundumaa qophaa'aa waan ta'eef nuyi jireenya keenya keessatti Yesuusin fudhachuudhaaf ayyamamoo ta'uu akka nuyi qabnudha. Kutaa kana keessatti kan nuti barannu seenaan Phaawulos dhugumayyuu yoo teenye ilaalle seenaa baay'ee nama ajaa'ibudha. Jalqabuma isaa eessaa akka inni ture nama akkamii akka inni ta'e namni hundi inni deebi'ee waa'ee isaa dhugaa ba'aa ture kuni karaa Daamaasqoo irratti gaafan imeejii ta'e tokko sammuu koo keessatti uumata seenaan Phaawulos. Gooftaa Yesuus Kiristoosiin gaafa ari'ataa ture akkasittiin jedhe Yesuus. Saa'ol maaliif na ari'attaa ittiin jedhe. Gaafa akkasittiin jedhu yeroo sana iji isaa maal ture? Jaamaa ture kan maali? Kan hafuura. Eenyu akka inni ta'e iyyuu hin beekun. Garuu immoo waaqayyo gaafa gara Phaawulosiin naqee maqaa isaa Saa'ol irraa gara Phaawulositti gaafa jijjiire seenaa isaa gaafa jijjiire ija isaa hafuuraa gaafa banee fi dinqii adda ta'e tokkonitu karaa Daamaasqoo irratti itti mul'ate. Kanarratti Phaawulos deebi'ee Yesuusin eenyummaa isaa guddummaa isaa gaafa iji isaa hafuuraa isaa banamee gaafa argu haala keessa ture wajjii yeroo wal bira qabee ilaalu eenyummaa isaa sakaleessa dheengaddaa akka maalitti lakkaa'e akka kositti akka maalitti akka wanta gatii hin qabneettan isaan lakkaa'edha. Mee Filiphiyuusiin boqonnaa 3 lakkoofsuma 8 kaafnee dubbifannaa. Dhugumayyuudha gooftaa koo Kiristoos Yesuusin beekuun hundumaarra waan caaluuf ani waan hundumaa akka waan gatameetti nan lakkaa'a. Kiristoosin bu'aa koo godhachuudhaaf kun hundinuu anaaf waan gatame ta'eera. Akka kosiittis isa lakkaa'eera. Sagalirraa kanaanis ani kan Kiristoos ta'e argameera. Egaa qajeelummaan koo isa seera eeguudhaan argamu utuu hin ta'in isa Kiristoositti amanuudhaan argamuudha. Qajeelummaan kun waaqayyo biraa hin dhufaa jedhe. Phaawulos jalqaba utuu gooftaa Yesuus isatti mul'atu yookiis utuu iji isaa hin banamini hordoftoota Kiristoos Yesuusiin kan ta'an deemee gorraa ture, ari'achaa ture. Itti dabalee maal godhe gooftaa Yesuus Kiristoosiin ari'achuutu jalqabe. Gaafa sana ati eenyu kan na ari'attu kun ittiin jedhee gooftaa Yesuus Phaawulosiin. Sana booda irrifatee eenyummaa isaa gooftaa Yesuusiin argee ofiisaati iddoo jiru bare deebi'ee harka kennate jechuudha gooftaa Yesuusitti. Gaafa kun ta'edhu amantiin Yesuusitti qabu baay'ee erga guddate eenyummaan isaa fi ofitti anummaan isaa ergirraa du'eedhe waan biyya lafaa kanarra jiru isa dur ana malee namni hin jiru jedhu isa warra kaan dabarsee mana hidhaatti kennaa ture isa warra kaaniin dabarsee reebaa ture isa ari'achaa ture saba waaqayyoo maqaa waaqayyoomaan warra dhaatan warra maqaa Kiristoosiin waammatan warra ari'achaa ture hundumaa seenaa isaa kanaan duraa yeroo yaadataa ture yeroo sana inni baay'ee nama guddaa of si'aa ture nama beekaa of si'aa ture amma garuu gaafa iji isaa hafuuraa isaa banamu kana hundumaa akka waan maalitti lakkaa'e akka waan gatii hin qabneetti wanti foonii hojiin foonii jireenyi foonii hundumtuu lafarratti akka hafu gaafa sammuu isaa amane Kiristoos Yesuus immoo jireenya bara baraatti akka inni nama geessu gaafa amane maaltu isatti dhaga'ame gad of deebisuutti isatti dhaga'ame gooftaa Yesuusiin bitamuutti isatti dhaga'ame seera waaqayyootiif jiraachuu isatti dhaga'ame garuu immoo seeraan fayyuu utuu hin taane amantii Kiristoos Yesuusitti qabaniin akka fayyan namni kamiyyuu ayyaanaan fayyuu akka danda'u qajeelummaan kun eenyu biraa namaaf kennama Kiristoos Yesuus biraa akka namaaf kennamu hubatee jechuudha Phaawulos. Kanaaf har'as nuus iddoo jirru yoo barre iji hafuuraa keenya yoo nuuf baname waan hundumaatti yoo duune akka Phaawulosiin lafa jirru gaafa barru iji hafuuraa keenya yoo nuuf baname Kiristoos Yesuusiin dhugaa ba'uu akka nuti dandeenyudha. Kan inni nutti dubbatu tokkoffaa Qorontos boqonnaa 1:30 irratti Kiristoos Yesuusitti jiraachuun keessani waaqayyoo biraa ta'edha. Gaafa warra Qorontositti barreessu Kiristoos Yesuusiin amantanii isatti qabatanii isaaf bitamtanii isaaf ajajamtanii jiraachuun keessan waaqayyoo biraa ta'edha. Wanti namni godhu kamiyyuu hojii gaarii namni godhu hundumtu gocha mataa isaatii akka hin taane iddoo kanatti kan inni nutti dubbatu jechuudha. Kanaaf
barri murame yeroo guutuuttidha waaqayyo akka ittiin fayyisuuf akeeketti wanti bantii waaqaa keessa wanti lafarra jiru wanti hundumaas harka Kiristoos jalatti walittiin qabade Efesoon boqonnaa 1:10 irratti jalqabarraa kaasee karoorri waaqayyo maatii samii keessa jiruu fi maatii sanyii namaa wajjin walitti makamuu kan hammate ture. Kaayyoon waaqayyo biyya lafaa kana keessa namoota jiranii fi maatii samii keessa jiran gidduutti tokkummaa uumsu. Nu tokkummeesse nuun warra gara lafaa kanarra jirru gara samiitti nu fudhachuudhaaf hariiroo waaqayyoo nuu fi samaayii gidduutti qabu kanadha jechuudha. Sinuusi barumsi keenya yookiis qo'annaan keenya macaafa qulqulluu mata duree guddaa nuti hin jalqabne waaqaaf lafa wal qabsiisuu jedha. Kanaatiif kaayyoon waaqayyoo ilmaan namootaa biyya lafaa kanarra jiran muda hundumaatti qulqullaanii cubbuu isaanii hundumaatti qalbii isaanii jijjiirratanii akka isaan maal ta'anii akka isaan samii haaraa daawwataniif karoorri waaqayyoo nuuf qopheesse kanadha jechuudha. Kanaafi Phaawulos karoorri isaa akkamittiin akka ta'u ibsa. Kiristoos Yesuusitti jiraachuun keessani waaqayyoo biraa ta'e waaqayyo Kiristoosiin ogummaa keenya nuuf godhe. Isumaan qajeelota taane waaqayyoof qulqulloomne hin furamnaadha. Qorontos boqonnaa 1:30 irratti Kiristoos Yesuus keessa jiraachuu jechuun maal jechuudha? Nuun isa keessa Kiristoos Yesuus immoo nu keessa. Akkas jechuun hojii lafaa hundumaatti foonitti gaafa duunu nu keessa kan jiraatu nu miti. Eenyudha? Kiristoos Yesuus. Phaawulos maal jedha? Anatu jiraata utuu hin taane Kiristoos Yesuus sana keessaatu jiraata jedheetu iddoo kanatti Galaatiyaa boqonnaa 2:20 irratti illee dhugaa nuuf ba'a jechuudha. Kanaafi dhumarratti dhufaatii lammaffaatiif Yesuus qaama keenya guutuu ni jijjiira. Akkuma kana Yesuus waan hundumaa nuuf nu keessatti ni hojjeta. Yesuusin gara keenya keessatti yeroo fudhannu waan hundumaa waan nu barbaachisu hundumaa qabna. Yoo Kiristoos Yesuusin of keenya keessatti qabaanne amantii Yesuusin of keessaa yoo qabaanne waan hundumaa qabna jechuudha. Wantoonni hundumaa nuyi qabaannu maalidha? Garraamummaa, gad of deebisuu, waaqayyoof bitamuu, iddoo jirru hundumaa foonitti duune waa'ee tokkoof tokko waa'ee samii qofa yaadu akka nuti qabnu nu barsiisa jechuudha. Amantiin Kiristoos keessa keenyatti yoo guddate yoo nu keessa bulaa deeme isaan kana ta'a kan inni nu barsiisu jechuudha. Yesuus amantii isaa nu fayyisu maal nuuf godha? Nuuf kenna. Amantiin qajeelaa nama taasisa, seera nama eessisa. Akkuma kana seeraan fayyuutu hin taane amantiidhaan qajeelota taane waan fayyinuuf ayyaanaan waan fayyinuuf seerri immoo nun fayyisu jennee immoo irraa jallachuu yookiis immoo irraa kaachuu akka nuti hin qabne akkuma obboloonni nuuf kaasaa turani seera sanaan abboommii waaqayyoo eeguu akka nuti qabnu kallattii nutti agarsiisaa jechuudha seera jechuun. Kanaaf Phaawulosis seera eeguudhaan fayyuutu hin taane amantiidhaan fayye. Iji hafuuraa isaatii gaafa saabbaname Yesuus Kiristoosiin arge Yesuus Kiristoositti amane in fayye fayyinni isaa fayyina bara baraa ta'e jechuudha Phaawulos. Nuunis akkuma kana fayyina bara baraa sana bira ga'uudhaaf amantii keenya jabeeffachuu akka qabnu. Hundeen amantii keenyaa isa kamirra dhaabbatee akka jiru adda baafachuu akka nuti qabnudha. Kutaa kana keessatti kan nuti barannu waaqayyo isin eebbisu. Ameen. Fayyaa ta'ii galatoomii jecha egaa Afurii qulqulluu karaa adda ta'eetiin waa'ee dhimma fayyina keenya nu barsiisaa akka jiru sirriitti ifaadha. Dhumarratti garuu kan hundumaatiif furmaanni Yesuus hin beekudha. Yesuus hin beeknu yoo ta'e kun hundumti yoo ta'u hin danda'u. Kanaaf waa'ee dhimma Yesuus hin beekuu wajjin wal qabate yaada baay'ee gaabaa ta'eef yaada xumuraa ta'e obboleessi koo nu kaasuudhaan sagantaa keenya gara xumuraatti finna. Egaa turtiin keessan hanga xumuraatti nu wajjiniin haa ta'u isiniin jecha ammallee fixneerra waan ta'eef ammallee obsaan akka isin dhaggeeffattan isiniin jedha itti fufta. Tole qo'annaa keenya egaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoositti amanuu akka nuti qabnu kan inni nutti dubbatu jechuudha. Gooftaa keenya Yesuus Kiristoositti amanuudhaaf egaa isatti gammaduu akka nuti qabnu gooftaa keenya Yesuus Kiristoositti itti gammaduu qabna. Seenaa keenya darbeerraallee barannee isa sana gannee kan gooftaa keenya Yesuus Kiristoos duukaa bu'uutu nurra jiraata. Kana hundumaa immoo kan nuti gochuu dandeenyu humna inni nuuf kennuuni. Jaamummaa foonii isa ittiin foon yaadaa turre kan nu banuu danda'u gooftaa keenya Yesuus Kiristoos. Kanaaf gooftaa keenya Yesuus Kiristoos hin beekuu qabna. Isatti amanuu qabna. Beekna kan nuti jennu yoo maal ta'edha garuu. Mee Maatewos boqonnaa 7:21 haa dubbifannu. Maatewos boqonnaa 7:21 kaasnee hanga 23tti kan jiru haa dubbisnu. Akkas jedha.
Yesus jaalala abbaa koo isa waaqarraa nama hojjetutu mootummaa waaqaatti gala malee namni yaa gooftaa naan jechuu duwwaadhaan itti gala miti. Guyyaa sadhumaa sanatti namoonni baay'een yaa gooftaa nuyi maqaa keetiin raajii dubbanneerra, maqaa keetiin hafuurota hamoota baafneerra, hojii aangoos maqaa keetiin baay'ee hojjenneerra miti anaan jedhu. Ani immoo yeroo sanatti matumaa ani isin hin beeku, isin yaa warra hamaa hojjettanii ija koo duraa badaa jedhee mul'inatti isaanitti in himaa jedhe. Obboloota, Waaqayyoon beekuun egaa waanuma maqaa isaa waamneen miti. Tarii Waaqayyoon kan hin beekne ta'anii jedhe namoonni kun otoo raajii dubbatanii, otoo hafuurota hamoota baasanii maqaa isaatiin. Kun waldaa kiristaanaadhaaf kan barreeffame jechuudha. Waldaa kiristaanaa keessa taa'aa Waaqayyoon kan hin beekne namoota meeqatu jira. Kanaaf Waaqayyoon beekuudhaaf maal gochuu qabnaa? Jaalala abbaa koo nama raawwatutu maal godhaa? Mootummaa kootti galaa. Isatu na beekaa jechuudha. Gara jechuutti gooftaan keenya Yesuus Kiristoos kan inni jechaa jiru jechuudha. Kanaaf kaayyoon keenya inni guddaan, kiristaanummaan kaayyoon isaa inni guddaan jireenya bara baraati. Waan biraayyuu miti. Biyya lafaa kanarratti dinqii adda addaa hojjechuu miti. Biyya lafaa kanarratti waanuma namatti nama ni jedhu waan adda addaa hojjechuudhaan qofa otoo hin taane jireenya bara baraatti galuudha. Kaayyoon amantaa kiristaanaa inni guddaan. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos deebi'ee dhufe tan isin fudhadhaa nuun jedhe waan ta'eef jechuudha. Kanaaf Waaqayyoon beekuun jaalala abbaasaa raawwachuudha. Egaa gaafa gooftaa keenya Yesuus Kiristoos hin beeknu akka macaafni nutti himutti isa beekna. Bartoonni qaamaan ilaalaniiru. Nu garuu qaamaan hin agarre. Macaafa qulqullootu dhugaa nuuf ba'a. Amantiidhaanis argineerra. Gocha baay'eedhaanis argineerra. Kanaatiif akkaataa kanaatti isa beekna. Dhiphina isaarraa hirmaachuu qabna. Inni maal ta'e biyya lafaarratti hin dhiphate, hin rakkate, hin garafame, hin fannifame, hin du'e, du'a mo'eetu ka'ee isaan booda waan abbaan isaa isaaf karoorse gara samiitti dhaqe. Nus kanuma kan nuti raawwachuu qabnu. Dhiphina isaa ta'u, rakkina isaa ta'u, fannifamuu isaa ta'u, aarsaa ta'uu isaa ta'u akka Phaawulos wanti nuti gochuuf deemnu jireenya bara baraati waan ta'eef gooftaa keenya duukaa guyyaa guyyaadhaan isatti dhiyaachaa, isa simachaa, isarraa barachaa waan inni ta'e taaneetu jireenya bara baraa sana argannaa jechuudha. Waaqayyo nu gargaaru. Waaqayyo guddaa si eebbisu. Egaa daawwattoota keenya Hafuurri Qulqulluu karaa adda ta'eetiin waa'ee dhimma fayyina keenya guyyaa har'aa sirriitti nu hubachiiseera. Waaqayyotti baay'een gammada. Galanni guddaan Waaqayyoof haa ta'u. Isinillee Waaqayyo dachaa isin haa eebbisu. Dhumarratti garuu gaaffii kanaan osoo goolabne kiristaana gaarii akkamitti ta'uu dandeenya? Kiristaana Waaqayyo barbaadu akkamitti ta'uu dandeenya kan jedhu assaayimentii keenya nuuf haa ta'u, hojii manaa keenya nuuf haa ta'u. Akkasumas namni hundumtiyyuu immoo Waaqayyo garaa keenya keessa akka jiraatu ni fedha. Garuu kana gochuudhaaf hundumaan ol tokkoffaa shaakala keenya torban kana kan nuuf ta'u qabu Yesuusitti of kennu waan hundumaa. Inni kan biraan immoo Yesuus walakka garaa keenyaa hin fudhatu. Guutummaa garaa keenyaa fudhata. Onnee qoqqoodametti itti dabalamee hin qooddatu. Jireenya keenya waa iddoo bira biraatti hirame itti dabalamee hin hiratu. Guutummaa jireenya keenyaa isaaf kennu. Inni kan biraa immoo waan hundumaa isattii fi waan hundumaa isaaf dhiisu. Gaafa kana nuti kiristaana gaarii taanee jiraachuu dandeenya jechuudha. Akkasumas kitaaba qulqulluu yeroo hundumaa qo'achuu. Kitaabni qulqulluun yeroo hundumaa qajeelcha akkamitti akka dubbannu akkamitti akka jiraannu nutti hima jechuudha. Gaafa kana Hafuurri Qulqulluun nuuf ni kennama. Guyyaa guyyaadhaan immoo Waaqayyo hojii keenyatti illee darbiin ni hojjeta. Akkuma amma laalle xumurri keenya magaalaa Yerusaalem. Oddoo ofii isaatii dhaqe sana, oddoo inni dhaabbatee nu eegu sana bira ni geenya jechuudha. Waaqayyo nu gargaaru. Fayyaataa galatoomaa daawwattoota keenya sagantaa keenya guyyaarraa asumarratti goolabuuf yommuu jennu tarii gaaffiif yaada dabalataa yoo qabaattan lakkoofsa bilbilaa foddaa televezyiinii jala naannoo irratti nuuf barreessaa bilbilaa isiniin jenna. Ayyaanni Waaqayyo bakka isin jirtan maratti isin faa baay'atu isin wajjin haa ta'u isiniin jecha kadhata keenyaan sagantaa keenya amma ni xumurra. Obboleessi keenya malkaamuun kadhata nuuf godha. Guddaa gaarii goones galateeffannaa Waaqa keenya guddaa sitti gammannaa
bara baraan galanni siif haa ta'u. Ameen. Jaalala kee ta'e jennaan yeroof sa'aatii kana nuuf laatte dhugaadhumatti jireenyi keenya akkam akka inni ta'u si wajjin akka qayyabannuuf yeroo gaariif jaallatamaa kana situ nuuf kennee bara baraan si haa galatu. Ameen. Ammoo si kadhanna. Hundumti keenya iyyuu gooftaa sagalee dubbatame kanaan jiraachuu akka dandeenyuuf. Daawwattoonni keenyas gooftaa gaafa sagalee kana dhaga'an eeyyee dhugumayyuu jireenyi koo Kiristoosii wajjin jijjiiramuu qaba. Ani Kiristoos keessa dhokadhee Kiristoos qofaatti amanuudhaan fayyuu hin danda'a jedhanii murtoo addaa qabaachuu akka isaan danda'aniif laphee tokko tokko isaanitti ati dubbadhu. Jireenya keenya hundumaa dhuunfadhu. Torban walitti deebinee sagalee keessa dhugaa kan amma waliin qorannutti gargaarsa addaati jireenya keenyaaf godhi. Deebitee immoo dhuftaa guyyaa dhuftu samaa'itti nu yaadadhu. Maqaa Yesuusiin. Ameen. yeroo hamaa keessa akka jirru beeknee ulfina waaqayyootiif jireenya keenya kennuun kan nurra jiru amma. Dubbiin kun dubbii jireenyaaf du'a gidduutti murteeffannudha. Dhufaatii Yesuusiin eeggachuun barbaade warri jettan gara fuulduraa kottaa kadhatanis ni godha. Waaqayyo sinaa eebbisu, Waaqayyo sinaa eebbisu. Kristos waamu nse waamicha nama nkakkabatina dara fayyinaaf yeroon kee amma utuu aduun fayyinaatiiru ol seenaa mandaara koolu balbala raaraatu faamnaan naaf tokko booni moolu. Waamicha arraa godhamu barbaadameyyuu boriin argamu garaan jabaatiin yaabboleetti koo tooftaan jallisuuf jira gaaf tokko garaan jabaatiin yaabboleessaa koo tooftaan jallisuuf jira gaaf tokko. Jira gooftaan dhaabbachaan jira ulaadura namnutu garaa jabaatu durga'ee guyyaan xumura kanaaf kottaa qophoofnu galuudhaaf biyya abdii keenya dattee kaanamaaf zallaanna asmitii nuuf dhaalli keenya. Waamicha arraa godhamu barbaadameyyuu boriin argamu garaan jabaatiin yaabboleetti koo tooftaan jallisuuf jira gaaf tokko garaan jabaatiin yaabboleessaa koo tooftaan jallisuuf jira gaaf tokko. Sagalee gooftaa yeroo irraa si dubbatamu baatoo sitti hin fakkaatini qoosaadhaan kan hubatamu sarara keetti fayyadami guyyaan kun lamuun argamu yeerichi sun dhiyaateera kan namni
addaan raamu waamicha irraa godhaamu barbaadameeyyuu horiin argaamu kan jabaatii yaabboleetti koo kan jallisuu jira gaaf tokko kan jabaatii yaabboleetti koo kan jallisuu jira gaaf tokko. Yeroon kun yeroo nuti jireenya keenya boriif itti murteeffannudha. Yeroo nuti ulfina Waaqayyoof jiraachuu qabnudha. Yeroo nuti Waaqayyoof adda baanudha. Barri kun bara jireenya keenya hundumaa sakattaanee ilaalludha. Waaqayyo sinaa eebbisu. Waadaan abboota koof galame inni kanaan dura ol deemee achumaan hin hafu deebi'ee nan dhufa garaan ijoollee kee deebotee biyya abdii sanaa biyya abboota keenya nu ga'ee gooftaa si kadhannaa akkam jirtu akkam jirtu kiristaanota qopheen keessanoo akkamii maal fakkaata laata jajjabaadha boleeyyanii yeroo dhiyoodha rakkinaa lafa xumuruuni. Guddisee na yaada biyya abdii sanaa isa gurra keenyaan dhageenye yeroo kam argannaa mormaataaf siqeqee lafonaa yookaan obbaafannaa biyya lafaatti nuuf faradee maaliif hin rakkannaa aga'uu jedhi gooftaa koo